Harmi. Yo. Harmi ko. Yo loloko. Abbaan koo du'a addunyaa kana taa'ee qophule. Ta'usi. Ati eelaa koo naaf himtee qooda koollee naaf qajeeltee jiraachuu kootiif sababa guddaa akka taate sirriitti garuu waan ta'eef waliin mari'achuu barbaade sodaa guddaa keessa kan argamu. Maaliif na sodaatta? Ana haadha kee maal sodaatta? Natti maddu waan barbaadde. Ilaa deessee ani si dhiphisuuf yookiis si rakkisuuf waan kamiyyuu gochuun garuu ergan qabxii yuunivarsiitii na seensisu argadhe sodaa guddaa keessa sababiin isaas hiriyoonni koo mana barnoota na biraa ani garuu akka tiyoomaa hin qabne ana malee akka tiyoomaa hin qabne beekee yaadaa fi yaaddoo guddaadhaan dhuunfatame haadha koo. Maali dhala koo isatti qabxii yuunivarsiitii argatteenii si erguu dadhabaane maal taate hin yaaddeen waa tokkotti illee hin dhiphatin natti madda. Ammaaf garuu waan tokko na boorsaa koo keessa saantimni tokko hin jiru waan tokko harka hin jiru dhala koo. Akka tiyoomaa hin qabne nan beeka garuu ishoon hiriyoota koo biraa fi abdii koo ture jira ogolee koo ture. Jedhi dhala koo hiriyaa kee biraa naftu hiriyoota kee biraa naftu. Ile akkasan godha abbee dureessoo fa'aa bira dhaqeen hunduma kootti illee hojii hojjedheen isinii deebisaa jedheeni saantii markaa fuudhee dhufaati dhala koo hin dhiphatin maaloo. Na jajjabeessu immoo dhugaa keessa. Dhugaa koon jedhe maaloo dhala koo hin raafamin nan naqa abbee dureessoo fa'aa bira deema. Isa immoo yaadu. Yoo. Akka gootu. Obbo Dureessaan fa'aa ilmi isaanii xiqqoo barumsa danda'u waan ta'eef waama ta'e irra akka dhallee jedhee hirkaadhaaf fuudhe malee argee ilma koon barsiifadhattee hirkaadhaaf fuudhe. Haa ta'u boriifan koo asuma turuu eegi. Akka jedhee narkaa fuudhee dhufa maleessa ittiin himuuti. Warra manaa. Mana ammee bariifaniiti. Dhimma wayiifanii abbee kee barbaade mana jiranii. Dhimma maali? Dhimma tokkoon ittiin mari'achuufi. Maal waa sirnaa dhufte moo? Jedhi abbeen kee mana jiranii isattani maddaati isaanuu beeku. Abbaan yeroo namoota akkasitti gabbi haasa'u. Maali gaa akkas naan jedhi dhala koo hin darbaa hundi Maal barbaadde madhiisee maal barbaadde? Abbee makee hin barbaade naa waami. Dhaqee itti sii maanatti? Lakki isaanuu wattani maddaati maalii garaanatti hin jabaatinii dhaqi kaayi. Dhaqi naa waame daraagee. Akkam? Jirtuusi. Nagaageeti. Jirtaati. Nagaageeti. Baay'inni eessaa dhufte? Anoo barii maani waa rakkadhee dhimma tokko rakkadheenii furmaata naa gootu laata deebife. Baay'inni maal rakkatte maaloo rakkoon kee? Maaloo galaa akkas ture birrii man barbaade maaloo hundumatti ni isinii hojjedhaati yoo qoraan cabsuu ta'es yoo bishaan guuruu ta'es yoo mana xaraguu ta'es wanta isin jettanii hojjedhaati adaraa keessa maaloo birrii man muraasa naa kennaa maaloo. Natti gadi jiri. Natti gadi jiri. Waan tokkoon si hubachiisa beektaa. Qabeenyi koo biyya kana keessatti isa harkaa qabu caalaa isa nama harkaa qabu caalaa. Eeyyee beekamaadha dhugaa. Akkuma kee kana dhufu rakkatanii. Akkuma kee kana dhufu dhibamanii. Birriin harkaa fudhatu achiin badu. Idirii tokko ta'utu walitti qabe uummati birriin harkaa fudhatee taa'u. Dhageessaati. Qarshii yoo ta'e biyya kana keessatti beekamaadha. Maala noo isinii fidaa rakkoo tokko qabu kanaan dura osoo isinii fidaan ture garaanatti hin jabaatinaa kan maal adaraa keessa. Namni akka kee kanatti gara nan laafimni tokko hin jiru. Hundumtuu akkasitti ceephoo isaa himatee qarshiin harkaa fudhata. Garuu naa deebisuu waa'eedha. Maalodha anoo ija tokko. Ano obbo Dureessoni qabeenya nan kenna. Ano obbo Dureessoni isa qabniyyuu nan kennaaf. Ani akkasitti natti hin kufineen. Anoo isinii jennaati garaanatti hin jabaatinaa kaayii adaraa. Amma kanaaf maal si wayyaree haadha boriifan. Birrii makaayii birrii manaanaadha anoo isinii fidaa isiniin goyyoomsuuti shakkinaati adaraa. Egaa akka gootuuf ani maallaqa kana siin laadha. Garuu ija torbee har'aa dabarsitee naanii. Anoo hin dabarsu lafa. Hin dabarsu anoo ija tokko hin dabarsu torbee har'aa. Maallaqa irraa liqeeffattanii qoosaa obbo Dureessoon fina. Obbo Dureessoo tuqan jechuun qeerransa tuqan jechuudha. Dhageessaa. Torban irraa asitti naa deebifte ta'ee naanii maallaqa kana sitti kenna. Ta'us garuu torban irraa dabarsitee natti laatu taanaanii ani siin qabsiisa.
Bidaa rakkoon qabuuri. Nan shakkinaa naa kennaa. Haa ta'u. Argaa jirta torbii har'aan adeemtu. Ishi waaqayyoomti koommoo sinaa. Amma tuun qarshii kana sittiin kennu ta'e obbo Dureessoonii doonna jetta. Doonna jettee maqaa na balleessita. Hawaasa kana keessatti an nama jaallatamaan. Eeyyee torban har'aan adeemtu. Haa ta'u waaqayyoommoo sinaa eebbisu. Haa ta'u rakkoo. Isinii fa kennu waaqayyo. Tolee rakkoo miti.